Obbo Godaanaa Dhaddachaa ammoo nama argitee maanguddoo nama waraanatti illee nama gara bulchiinsattiin illee warra akka damee qaruuteetiin dalagaa turanii. Obbo Godaanaa Dhaddachaa mee irraa nu himaa qabsoo haga maanguddootu warra isin duraa isin irraayyuu qabiitii waan keessa baatanii dabartanii fi haala ummati keenya keessa ture irraa nu hima. Galatooma jenna. Maali kana nu gaafattanii gaafa isin arganne galatooma lattan jedhuu fakkaata. Waan immoo lattanyaan amaaraan tolchite tokko tokkoon banni keessan baane. Gaafa Sillaasee mana kana shiboon jaaran kana hin jiru shiboon tun dikichaan jaaran. Dargaggoo ba'ee jaaran. Torbaan tolbaasan. Lafaree jedhan. Lafiitti lolaa jedhan. Lafmoo jedhan jaaraa ture. Yoo dhuftu isittu seentiin muru kennaati. Torbeessi yaabbatan kennaati. Yoo kana sun qabdu giddi. Jaarsa abbaa lootti dhufti. Alagee jaatanii jaarsuun dheeraa. Jeta abbaa tolfagoon kun maal gajje jettee dhaanti jaarsin dabala. Yoo ol du'e gartuu fitu isittu jaarsiin dheerataa akka hin dhaqqabu jala jedha gajje dhaan kan agarsiisa. Ijoollee irra garaan nu hammaatu jechuun irra hammaatu akka malee dargaggeessi kun irra hammaatu. Ijoon sidaama waan sidaamaa namni sidaama quba itti qabin doosanii quba adda adda. Akka nam sidaama fiigaa bakka nam sidaama ijjeesee nuun jedhan nu sodaan sidaama jedhan tana. Immoo abboon suuraa kan duraanuu kun jeneraalaa fa'aa waliin qabsoofte. Hojii booduu bilaanee fa'aa. Biitana waliin qabsoofte qabsoo irra kuftee. Ali Galgaloo fa'a. Ali Galgaloo fa'a jaaroleen muummee hin qabne. Yaa tokko achitti eenyu guduroo guyyoo eenyu. Dari kun jedhee irra kufe. Qabsoo ishee irra kuftaan nan jammaree qabee ibtarii kaas ana. Karaa Booranaatiin namni jammaree kaas ana guyyoo Galgaloo kuni geetti jirmoo burooftuu diidaa Galgaloo jiroo karrayyuu borayyaa Galgaloo booyyee jettee kaasisan. Waan kan irraa kaanee hin kaane. Mira fatamma qabaqsee nu dabarte jatuun irra islaam waan tolchan galte. Haga soomalii isin banamte mee kaane. Itti kaanee hin qabanne. Waraana qabannee kaane guyyaa kaanee gad dhumne cillaaqoo walaane. Cillaaqoo kaanee borbor buune. Guyyaa jaatanii daddachaa afaan faarsaadhanii obboleessii afaan raawwatte. Kuburgootti. Kuburgoodhaan ta borbor itti waraan sun meeqa. Qawwee 50 wayii buuftee keessa baqate makiina mulu. Guyyaan nu irraa guutii argannee sidaama hojjeessan hin gaabbannee isaan gaabbuu miti. Targiraam irraa fuunee shugguxii irraa hinnee qawwee irraa hinnee galle. Lafoo eberan keessa kaa'amne areer keessa kaa'amne gaafa gargar yeroo karra jiru masariyyee seera maamtulee dudduuban taatee jira guyyaa sun. Iltara keessa kaa'amne goof keessa kaa'amne borbor keessa kaa'amne dhaas keessa kaa'amne eegee deebinee hiddi lolaa wal lolle. Guyyaa ijoolleen boobeen lukkisee biraas koofin garaa dhugaa guyyaa diiloolee boroo laagaa gurbii sugaa baruutillee kaa'amne tipe. Guyyaa diiloolee boroo laagaa gurbii sugaa Jooliyaa dheeratee abdoo bal'aan keessa muggatte abdoo Ibrahim tokko. Adoo waraanni deemu jiru taarikii guyyaa gaafasii. Waraan sun gaafasii abbaan duulaa kadeemuun ana naafa boruu dinneeti shaalaqa salleessu akkee jira. Saar jaarsoo mooluu akkee jira jirti waraana achi tobbaati. Akkam hin deebine maal jedhi dubbiin dhala dhugaa qe'ee raafagataa tabte marcuma waddeessaa qaata abbootiin latta abbootiin bineensee fasaa ishii buqqifne malee nu ta'ee jenni diini ka buqqifte rabbi ilmitti guddisin ammallee ilmitti guddisuu jirra namni karaa fuu jiraannu illee miti ammoo dhugaan hin galte akkam dhugaan hin galte lafti biyya teennaan jilbaabboo fadhaan adii olitti boosasee na warra dheessina guyyaan irraa kennatti ijoolleen Oromoon guyyaa gaafasi guyyaan irraa kennaa jetti akkam sun lakkisin tan duraatti asii waarii waan beektani akkam nageelle biyya teennaa biyya abbaa keenyaa taramee itti guddanne nyachiisa dhiiroo tiyya nyachiisa nyachiisa baandiraa dhiigan nyachiisa itti lafti dura akkam galaan gaafa nyaachi fakkaadha garaa jabaadha lafa barbaada nyachiisa jool nyachiisa baandiraa dhiigan nyachiisa itti lafti dura asii Mahammad Waariwo hin jirti ammallee mala jirti. Asliin hin jirti yaa? Hin jirti hin jirti. Kuma jirti. Yoo taarikiin nu gaafatan taarikiin akkana. Taarikiin teessuun baddee awwaalamti. Haammaan nu gaafatanu. Waan jirri fakkaannaa abbu'an kaasu galatoomii jenna. Ani immoo ammallee waan abbaan Hussein Godaanaa dhaddacha reeru. Akkam hin kumnallee ammallee ganni kiyya 20 jedhe fakkaadha ammallee ani immoo 82 jedha beeku. Ammallee onneen siin doone hin jiru. Nu Oromoo takkuma waa jenneefi Islaanallee Kiristaanallee Waaqeffachaallee isa tokko walitti qabaaf nu jenna. Nu dogongoran jenne maqaan sun keenna. Akkam Oromoon Islaamta moo Kiristaanta moo Waaqeffata tokko. Oromoon Arsiisa moo Boranta moo Gujiisa moo Wallagga moo Salaayita moo Abbichuuta moo Bachoota moo Jimaata Jimma ta'e Jimaa ta'e moo Shawaa ta'e moo. Jaarsota ta'e moo cuf tokko Oromoon gargar hin qabu. Isii wal hin qaabatin, isii wan beeknu, waaqni wal qaabachiisin. Akkam maqaan keenya barbaada malee galaa akkam gufuu kan doon gufanna doon bani galaa taarikiin hin deebisi kaammoo nu gaafatte galatoomsi hin jennu. Galatooma galatooma ammallee umriin isin haa dheeratu rabbi isin haa jireessu misooma uummata Oromootiif nagaa uummata Oromooillee rabbi isin haa agarsiisu. Amiin. Isin maanguddoon amma qabsoo san keessa turtan amma rabbi umrii isin haa dheerisuuti garuu amma ganni keessan deeme waan dur dalagdan san amma si'achi dalaguun garaa yaaddan malee ammoo ilmaan hortanii ilmaan duratti illee namni marruu yoo dubbatu diina ka dandeenye fi buqqifnaa ka dadhabne ilmatti guddifnaa ilmaan teessisanii maal laamtamne? Ilmaan teenya maal dhaamne? Ni yaadadha ni yaadadha bulayyan teenya. Tokko ta'a wal gulyaa tokkummaan jabeenya. Tokkummaan wal tokko ta'a wal gulyaa tokkummaan jabeenya. Mi qaabadha mi qaabadha mi jiru siinna kaamartu tokko. Akkam mi qaabadha mi qaabadha mi jiru siinna. Wattu fi bira deema aadaa wal gul deeman. Kana murree lammeessoo qabsoo nuti dadhabne kaganna gana buqqisa. Dadhabne nuti guddin isaan keenya biyya isatti qaba irra kufinaa irraan duwinaa qaba jenneen itti dhaama. Waan isaan itti dhaamadhu Oromoo. Oromoon bareetumaa foon waliin dhalatti. Jimmi jiraatti moo Wallaggaa jiraatti moo Arsii jiraatti moo Boran jiraatti moo fuula jirtanii wal beekaa waliin dammaqaa jedhe jaarsi sun dhaama isaa jedhe. Wal qabadhaa jedhe namni wal qabate wal dhaqqaba namni wal hin qabanne mammaa tokko maanguddoo waan jette hin qoodatan jette. Tigreen kinniis qabattetti. Amaatti sorsi qabattetti kana mila kana. Oromoon tiichee qabattetti. Guddin namirra. Akkami tiichee qabatte maanguddoon guddin tiichee. Warri immoo sakaan takkee qabate kaani akka inni iddu laale. Nu tiichee taanee qodaa buqqisuu dadhabne. Akkami tiichee taanee qodaa buqqisuu dadhabnee qodaan keenya kan hojii kan lammii. Tiitteen ta'inaa sonsa ta'aa. Tiiteen ta'inaa akkami tiittee qodaa buqqisin ta'inaa qodaa buqqifate taarsan silaa malli tokko taa fulaa feesa yoo jiraatte.